Maal taate, maal si gammachiisee asarra? Har'a ka irreecha miire. Irreecha. Irreecha kanaaf ani afaan Ingiliffaatiin surprise si gochuun barbaada. Afaan Ingiliffaa si wajjin dubbachuun fedha. Maal giraayis jettee? Surprise. Eh eh eh. Surprise. Maani isa giraayisi? Ingiliffumti kee maani Ingiliffa kana? Afaan Ingiliffaatiin walitti haasofnu ana afatan. Ingiliffa moo? How much you? Awar naachuu eh? How much you jedha jaa. Awar awol kaamoo? Beektuu ati wala siin jecha? Maal? Amma moo? Eh. Har'a ciree nyaattee ganamaa siin jedhe. Eh, ciree moo? Innaa ciree nyaattee hin jettu ture maal nyaabar naachuu? What do you work? Du'i. Oh, do hin jenne lafa jiraatu. Mee ani kanas hin jedhe tokko. Du'i waati du'i maal du'i na jechaa Akkas jirta? hin jechuu kooti machi bee. Eh. Amma waggaa ciree nyaannee raawwannee kara manaa deemta moo ka hoteela dhaqxaa jedhe deebitee. Eh, amma waan ciree nyaadhe. Hoteela maalan godhe karaa manaa malee dha ciree nyaadhe. Ah, akkas taaneeti kaa. Eeshi, what do you mind? Ammas du'i naan jette naan jedhi. Ni isa oduu du'etti nama akka salphaatti duumati garuu Ingiliffi kee ilaali. Bakka dhiisi. Hiikaan isaa jechuudha. Rabbi ani dhugaa siin jedha. Ingiliffa ani natti fakkaata. Yaa? Beekta Eeshi, waa tokko si gaafadhu. Eh. Irreechi irree keenya jechuun Ingiliffa maal jechuudha? Irreechi irree keenya jechuun Ingiliffani. Irreechi irree keenya jechuun moo? Ingiliffa. Kana wallaa yeroo beeki gaa. Irreechi irree keenya Ingiliffadha. Irreecha is. This. Kan argani? Akkana maali? Ani akkasitti hin beeku.